Duuka bu'oota gooftaa warra gooftaan filate, dhoksaa gadi fagoos warra itti dubbate, al tokkolleen isa waamee maqaa isaanii kennaa addaa qabu dhugaa lallabanii. Iddoo garagaraa waamee kaayyoo tokko isaanis maqaa isaaf obsaniiru rakkoo. Kun qurxummii kiyyeessaa turus guyyaa kalee har'a nama waamu dhugaan isaaniif galee qaraxa guuraniis isaan bira darbe amma garuu kaayyoon walitti isaan qabee saba biyya lafaa barsiisuuf wangeela karaa qajeelchanii oolchuuf du'a jala, karaa qajeelchanii oolchuuf du'a jala. Kaayyoo dhugaa sana qabatanii jiru, gooftaa lallabanii diinni osoo fokkoruu, hafuura waaqatiin gaaf guyyaa 50 fayyisuu danda'an lubbuu kumaatamaa. Osoo Ayihudoonni ajjeesuuf eeganii humna gooftichaatiin moo'insa argatanii mana hidhaa galanis yakka osoo hin dalagin achiis ni bahanii namuu osoo hin argin, achiis ni bahanii namuu osoo hin argin. Faarfannaan isaanii mana hidhaa sochoosa, gaagidduun isaanii dhukkuba fayyisa. Elshaadaay jechuun ni kaasu waamanii, kennaa addaat qabu maalfaa dadhabanii. Yaaddoo tokko hin qaban kan nyaataaf dhugaatii, dhugaadhaan jiraatan gooftaa lallabaati. Duumessaan fe'amuun ulfinaan ni dhufu, ergaa isaan irratti dhugaa gooftaa caafu, ergaa isaan irratti dhugaa gooftaa caafu. Dursaniif beekanii yaada qalbii namaa ifachuun ajjeesu isaan wanta hamaa. Summiis yoo harkaan qaban tasa miidhamanii, ibidda seenanis gammachuun ba'anii, ibidda seenanis gammachuun ba'anii. Baay'ee gammadanii osoo reebamanuu, gadda takka hin qaban osoo jibbamanuu, dhagaan yoo itti roobu dhiifama kadhatu, yaa abbaa, yaa abbaa, dhiisudha jechuudhaan isatti watwaatu. Dhabuus ta'e argachuun takka hin qabu dhiibbaa, maqaa isaanii jira hoo samii sana gubbaa, gonfonnaaf qophaa'ee jedhanii dubbatu, lafatu socho'a waaqayyoon faarfatu. Yoo gogaan irraa duugan obsa akkamii obsu, ergama addaat qabu addunyaa kan ibsu. Ifa addunyaa jechuun gooftan kan badhaasee, deematu lallabaa jedhee kan bobbaase, deematu lallabaa jedhee kan bobbaase. Kadhannaa fi sooma jaalala barsiisanii addunyaa hadhooftuuf duumessa ta'anii galatanii qabu laphee keenya keessaa, soogidda addunyaa jedhaan itoo faarsaa. Kanumtuu hin qabne qabu obsa guddaa, dhugaaf du'an malee tasa hin qaban mudaa, nuti gooftaa fakkaannee nu fakkaadhaa jettu, saba addunyaa kanaaf si fakkeenya taatu. Iyyasuus Kiristoos biddeen jireenyaati jechuudhaan lallabdan saba hundumatti, hanga dira lafaa afaan hundumaanii wangeela lallabdan isin deemuudhaani, wangeela lallabdan isin deemuudhaani. Amantaa qulqulluun kan isiniif kennamte, furtuun mootummaa isaa harka keessan galte, injifannoon xumurtan qabsoo hadhaawaa sanii, baraaf kan jiraattan mana abbaa keessanii, baraaf kan jiraattan mana abbaa keessanii. Osoo hin barbaadiin warqeedhaa fi birrii, dhugaa lallabdan daandii ishee sirrii, jaamaaf ija bantu, naafa kaastu lafaa, nama adda hin footan ilaaltanii bifa, nama adda hin footan ilaaltanii bifa. Duuka bu'oota gooftaa baga taatan keenya, har'as nuuf lallabaa araaraaf nageenya. Hojii biyya lafaa nuti akka hin gufanne, daandii ishee dhugaarraa tasa akka hin maqne, daandii ishee dhugaarraa tasa akka hin banne. Galatooma, galanni Waaqayyoof.